Har'a kanan isinitti himuu dhufeefi taatee yeroo darbe narratti raawwatamee turedha. Yeroo darbee ani akkasii maasaa koo keessaa xaafii facaaseen boqqolloo hammachaa ture. Waraana cimaa banameeni dhukaasni cimaa tokko dhukee ture. Waraana cimaa ta'e kana gidduutti rasaasni torbanatti roobee torbana asiin natti roobee sagaltu asiin nabee jechuudha. Yeroo kana gareen kan dhufanii morma kanarraa kutanii na fudhatanii deemanii andu'eera almost du'ee amma yoo baqa jireenya achiitu naa ta'uu didee jireenya achii naa ta'uu didee dhugaa isinitti boofan dhufee jira. Adaraa keessan warra morma koo kutee amma mormi kun lafa inni jirus hin beeku ani na barbaada. Na barbaada baqa. Har'a kanan isinitti himuu dhufeefi taatee yeroo darbe narratti raawwatamee turedha. Yeroo darbee ani akkasii maasaa koo keessaa xaafii facaaseen boqqolloo hammachaa ture. Waraana cimaa banameeni dhukaasni cimaa tokko dhukee ture. Waraana cimaa ta'e kana gidduutti rasaasni torbanatti roobee torbana asiin natti roobee sagaltu asiin nabee jechuudha. Yeroo kana gareen kan dhufanii morma kanarraa kutanii na fudhatanii deemanii andu'eera almost du'ee amma yoo baqa jireenya achiitu naa ta'uu didee jireenya achii naa ta'uu didee dhugaa isinitti boofan dhufee jira. Adaraa keessan warra morma koo kutee amma mormi kun lafa inni jirus hin beeku ani na barbaada. Na barbaada baqa. Adaraa keessan dabarsina waan kana seeraan dhaggeeffadha. Ani waggaa 3 dura du'een ture. Du'ee na awwaalanii turani gaanii. Har'a garuu galgalaa naannoo sa'aatii 2 deebi'ee gale. Egaan akkuma isin argaa jirtanii kunoo xiqqoo ishee huqqadheen galee jireenya achiin ta'u isuma biyya lafaa wayyaa isa shunkurtiin asii kiiloon 80 gale jettan dhiisa isuma wayyan isiniin jedhan. Kan biraa immoo achirratti innumtatti viidiyoo kana irraa jirtu iddoon kee jechuudha si ol keessa VIPC qabamee jira. Please daftee hin deemin. Yaada koon hundumaa bira sheer godhaa naaf gaa isiniin jaalladha. Hundi keessanis akka isin duutanii kaatanii fi abdiin qaba. Galatooma. Jiruun biyya ormaa maal jireenyaa jedhu danda'uudha malee obsuudha lachittu maal godhu yoom kanaan ifeete rakkoo farkan kennuutu si baasee biyyaa anani yadamitiya ananyatu yakomotiya anani yasabatiya anani yadamitiya ya rabbi tiya ya goftatiya